Dhaloota qubee kana keessatti qubee bichaa miti, ijoolleen abaabuu fi haa bartu. Oromummaan ragga'uuf deemti, haa qabattu. Isin tuffatinaa jechuu barbaade. Sirri jettee bara. Wanti Oromoo qaqqabu jiruuf tuffachuu fiti faradu. Faraduu yoo nama lafaa kee faradiyan. Faradaa bakka hin qabne faradi. Hin taatu faradaa. Waa'ee jireenya namaa keessaa wanni aybummaa qabu. Faradu. Kan nafaa bu'aa harkatti ni dhiibtaa beeku. Faradaa eega batte ni dhiibta. Akkasitti marteeti. Sagalachi keessa, sagala harma keessa, torba mana keessa, shan bulchiinsa keessa keessa, mana quraanaa kuutee, mana quraanaa, wanni mana quraanaa jedhu meeqa? Shan. Koreen gandaa hoo? Kaabinee shan. Shan. Goosaan shan. Goosaan shan. Hanga manaa amantii. Shanan kana bulchiisaa kan Yeeyyee. Sagal ammoo sadii fanniftee, sadii gombifte, sadii dalagaa dhayya. Kaan kun gaara faaya karaa jiru. Laga karaa dirree daraaraa ulaa haga booroo dheeraa hunda akka gaddaa sagal ammoo. Heerri booroodhaatis booroma qaba, heerri dheeraa dheera qaba, ka hagaa haga qaba, ka ulaa ulaa qaba, ka daraaraa daraaraa qaba, ka dirree dirree qaba, ka lagaa laga qaba, ka karaa karaa qaba, ka gaaraa gaara qaba. Tokkuma dalagaa adda qaba. Hundi addadha. Heerri gaaraa akka jedhe. Wajji qabnaatii fadhu jedhe. Afooshaa wajji nagaa qabaadhu jedhe. Yoo afooshaa wajji nagaa hin qabaanne, gaara keenya tiifatin, mana keenya abidda fudhatin, dhaabbadhu nurra. Jennaan. Jennaan heera kan taate warri dirree kun. Warra dirree jira. Warri dirree kun kan. Yookiin dirree si aanaa kootu kan taate hudduu kan kaayaa. Wallaa keenya keenya hudduu. Ibidda nurraa fudhatin, horii keenya gaara keenya dhaqee, bishaan keenya dhuguu, karaa kana ijaa'in nurraa. Heera isaaniitii mee karaa bobbaata. Gura cimaa kun. Eeqa. Harka akka sosoomni. Heera kunis kaa kun heera Heera heera. Akkas. Heera zaraaraati. Mana keessa yaa nama jaartii qabu dallatti ijaaradhaa jedhe. Yaa nama jaartii qabu mana keessan dallatti ijaaradhaa jedhe. Kabajaa Oromoon dalla ijaartu malee ni fuuti. Hin fuutu. Heera qabaachuudhaaf. Akka jaartiin teessan oguu gabbaateef fincaanii gatteessa namni agarre jedhe. Eeyyee boo. Harki keessan haa cufaa isin keessuu jedhan, horiin waaree galuu bobba'u. Maaliif? Jaartichi keessa jirtu gumaa dhabuu deema. Ayyaa badaboo. Anjibootaa dhoobu jira. Eeyyee boo. Lubbuu qonyee irraa hin qaba, waa hundaan qaba. Dibichi dibicha dheessu dura deema. Kaboo kaan booda deema. Kan dura deemu maal jeen dibichaan? Qooyii sirraa hin kafalaa jeen. Baroochuun sana akkas jechuudha. Eeyyee baroochuun sana. Kaanoo yoom si dhiise jechaati booda deemu jira. Eeyyee boo. Kan dura deemu kun sa'aati haati mana keetii mooraan qabu dirree elmu jirti gubbabbaa dhufee. Eeyyee boo. Takkaa isii caccabsee jeesse, takkaa isaa caccabse. Yoo caccabse hanga jiruu teetii wallaansi dirqama keeti. Yoo duute gumaan hin jiru. Hin jiru. Lee callaa jaartii ta'e jechuudha baa. Mooraan Ayyee. Jalla ijaarradhuun ga'a. gumaan qabu. Heera daraaraa kun. Heera daraaraati. Heera ulaati maal? Haati manaa takka deera jirti yaa. Wal loltan booroo jirtaati. Deeraa as baatee ulaa san qabattee ja miila mirgaa miila bitaa madarrakaa irra keessee, madarrakaa ni beektanii, harka kanaan madarrakaa qabatte, miila bitaa ala kaatti. Ati booroo teessa. Isin ammoo deeraa kaatti. Yaa shanyii akkasii maal hoo? Yookaan kan nyaatee quufne isa jettu ni jirti. Yoo jette jaartiin akkasiin jette namichan. Si malee jaarsa qaban duraanuu jette, achumaan aan baatu, achumaan baasi maalii kennite. Akka waliin deebine jedhamu heerri ulaa. Adabamtu. Amma yoo kan jenne hundi ala jirti immoo. Akkas godhee maal? Asuma biratti qaba. Akkasitti heerri ulaa kana. Ayyee. Caqasi. Heerri daraaraa sissan. Heeraa gaati. Isii dheeraa teessu wal loltan. Ejjennee. Akkanaan jamiilaa beekannaa dhiiroo arabsaa hojjechaa bultii qaba. Yoo. Akka xiqqaa. Alaikum salaam wa rahmatullah. Heerri hagaa. Isii deeraa jirtu wal loltan. Ayyaa. Deeraa su taaltee yaa heerri. Biluu jira biluu. Ati mudhii qabattee boo nama taate kun okon najjees ilaalan duun barbaada. Nagaa nagaa. Waan na gootuun seera. Yoo jette wantalti hodda sii dhaabde dandeessi ofirraa buqqisi kuffisi. Yoo dandeessaas kuffifattu ofirraa tutaalii yaa Akkam jette? Hoddaa sana ofirraa buqqisi. Haagaa kan. Kaboorooti kan. Biluun jira hoo tase yaa biluu. Madabaa jiraame arma. Amma beeku zamana kana manni walitti kana gabbu'e malee Oromoon madaba qabdi. Madabaa jechuun kun waan qabu qaba heera Oromootti. Amma bar kun haalli taa'u kanatti. Girgiraa bakka isaa teessu beeku wanni kana girgiriisaa kun haanu teessu guyyaa ni dhufaame. Girgiraan boroora dhoofa. Akkasitti haa. Ibiddi makaddaa ni ta'a. Hin ta'u. Hin ta'u. Hin ta'u. Inni boroora dhoofa. Akkasitti madabaarra akkasitti haagattee isuu jedhamu dhuftee. Madabuma ol kan qabu. Asirra jiraami gurbaan boora ta'amini isiin kun asirra teessee inni malatti ati akkasii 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 akkana asin jettu yesuuta. Hiriyaaf si qabdi asii arrabsattu meetu qi kunoo harkaa. Ayi. Yoo tuyxee sababaa kanaa kabaltee hiite dhalaa takkallee kan fuune wasanamu qabdi. Baay'inaa irraas akka fagaattu kunoo. Maaliif? Oo hiriyaaf si qabdi kaan taatee abbaa fi haadha jala qullaa ni ciifti. Jeettu yaa kun warri. Obboleessa jala seenti seentu yaa kun warri. Bari hiriyaaf si qabdi suuta si arrabsatte. Jaqa siisii malee nan dhagee nam tokko si dhageenye jechuudha. Amma isaan akka jettu galdala akkam bulta lamaa bulta nagaa bulta seenaa seenaa seenaa. Haa jettu yaa kun. Oguu isin seenaa seenaa jetta atis seenaa wajji je. Atis fayyaara lafa kaa'i. Afaan guuteen taa'ini. Jettee ta'e. Awwaltee heboo maal taate. Awwa rabbumaa hiree nama dhisee waan tanaa waaraajii. Laal kun. Babal'ise dubbii. Mee waan tamboo. Ati nama bareedaa kanan bar waan tana jee. Ayyee. Ka galgalaa yeroo isii yoo mana kana keessaa dhadhee hojii facaase. Iyya facaasu. Ayyee. Waan tanaa waan maal si jedha oo hiree nama diyaawwan. Ani nama dhiyeetti nama leessi. Kunoo tana kun. Ibsaa qajeeloo lasii fi jamaal fuudhu ayyee galini. Ayyee. Akkasitti Maadii fi jala akkuma isin jette jii. Eh. Akkuma isin jette jii. Taayaa seenaa bal kottaa isaa isin hojjaa. Mee abalu faa dhufe gaa hojjaa dafii jii. Akkas jii isin jee. Maal bakka jettaa heerana jennaan bara kee jee. Waa lama waliin bareedanii jee. Arrabni oduma ilkee dura waa dhorkuutu inni namaan jee. Dhiiga facaafachaa dura dhorkaan dididee. Dididee. Lafa kan ilkee addama gosa osoo inni arraba soo waa ilkee waa takka ni tuyti. Inni arraba keessan qabaa kun hojimaa kana kan fadha. Tokko hin dandeenye. Isin lamaan sanii fi isin hin jee jedha. Hin tuqinaa bakka sanitti eega isin bira gattee isin suuta isin hin jette jedha. Kanaafuu eerritti jira. Ani daangaan qabaa namni daangaa kiyya dabarsan durumaaf xiqqaattan nuun jedhe. Daangaa deeraa yoo seentaniis meeshaa afurii jira jee qat godhi jee bakka sana immoo. Maaliif akkas jetteeran safuu walii qabi bakka sana jira. Maaliif jetteeran lakkii kofa harka nama kaa'uu irraa deebi'uuf isin deebisee. Meeshaa afurii jira jeetu waan dhaabee. Afran meeshaa maal? Kokorsaa takka. Seenxee xibaabaa irraa fudhatanii lama. Ablee raafuu sadii. Sadii. Ablee fooniin qalatan afurii jiraa yaa namicha nama meeshaa ci dheeraa sana keessa. Toltee teessu. Ana ammoo akkasumaan miti. Jeetoo dhaabii bakka sana. Ayyee. Achi keessaan bootaan abbaba hin beekan. Ammaasoo diiroo booroo taarratti intaltii hojuuti amma. Guyyaa gumaa qabdi guyyaan qabne qabdi ija kun ammaa ta'e tokko. Heeraan guyyaa kan qabdi guyyaa kan hin qabdi. Huccu wajji yoo duute intalti lakka eegee heerumti. Huccu wajji eega boorootti ol baate yoo duute hattuutu jeesa jeerri. Hattuutu jeesa jeerri. Ayyee. Nuti si jala jirraan. Tanuma gadi adda geeffannaa isaan lameen faraqatte anu haasawani. Guyyaa kam gumaa qabdi guyyaa kam hin qabne jennaan huccu wajji yoo duute intalti eega kan hitan hattuutu jeesa jedha. Gumaa ni qabdi gumaa fudhaa jedha. Huccuu baafattee yoo duute gumaan qabdi jedhame. Waan dhaqxeef duutee waan dhaqxeef diddee idda kaaya ol baafannaa jedha. Jabeenya heeraa laala. Intala matee jala duute awwaalladhaa gumaa kan intala san gurbaa san intala kennuu jechuudha. Mootummaa tokko haranchi. Mootummaa tokko. Yaa. Mootummaa tokko takataan ifu garaan si ba'u ta'an itti gahi. Akkasitti akkas gootaniiti seera keessanii bultan nuun jedhe. Mootummaadha wanti. Akkasii jedhu kun nuun jedhe. Waajjira itti dhaammadhaan talagguu buutanii. Qopheeffadhaan nuun jedhe immoo. Yaa abaluu abaluu ja'a jedhe. Yaa boo keessummaa waa takka nan gaafatin ja'ani jedhe. Akkasi keessummaarra waa nan gaafatin yoo keessa keessa waa abdii qabaatte fuula kiyya dura hooggattaayi ija keessa na laali kasi qomateef laali ja'ani. Kama ija keessa ilaalte qoma guuf laalte waa keessa keessa laali naan jette asumaanis suuta fuudhee si kennaa safuu namni hin dhageenye. Naamusa heeraa laal. Naamusa heeraa. Achoo dhaabbattee mee baaduu tokko kennu. Keessummaa namaa jechuun dhoo keeraa kun heerri kun. Yoo keessa waa jabeeffatee. Yoo keessa keessaa namichi waa qabaate. Alaa dhufeemi. Waan jiranii keessummaa wajji dhufe. Asuma gattaa'uu dhaqa fuula dura gattaa'ii jeeni. Ijuma keessa laali akkasuma qomatee gallaalii ji'aani jedhe. Hogguu qomana gallaalte keessa keessa ga'e waa laali naan jette harka keessa kaasii kennaa jedhe. Qaanii wajji baase. Hin baane. Hin baane. Namichi nama huyyuu hin ta'in gaa. Yoo namichi kun kan beekne ta'u. Duraan namichi akka jeen bar waajjatti himatee hin jedhe. Hayyummaa yoo qabaate waajjira malee namni hayyummaa qaba ni himaa takkaa'u. Sakkaane. Akkasitti akkasi waa jahan takka sana jedhe. Lam sadeessa. Ammallee siin fedhaa abalu abalu. Siin guddisaa na guddisi yaani. Intal siin hin jiru boonaan hin jiru yaani. Intal jechuun jaartii dhorkaa yeroo Oromoo keessatti yakka. Safuudha. Akkasirra huccuu raasaa nama agarsiisi yaa weerroo. Gaafa sira ogguu mana isaa hidhattee kabajaa lubbuu jirtu eegas booda intal maarroo jechuudha. Gaafa kadhatanuu kana bara lubbuu barbaade isheen akkasii barbaaddi akkasuma wal kabajaa. Fuulumasii waa garra haasawumasii dhageenyaa jedhanii. Isheen akkasuma. Akkasittiin kabajaa siin jaaladha na jaaladhu jaan. Naan jirre. Naan jirre firaasha guddaa kana gachiibsattee kan rafne jaar. Jaartiin osoo jaartiin jirre firaasha guddaa ciibsattee rafuu yakka Oromoo keessatti. Tole. Alaa isii eegu jira, manaas isii eegu jira, firaasha guddaa ciibsattee kamin rafti. Dhiiroo sana soba jee kun. Bakka sana dhiiroo soba jee. Akkallee soban jee. Bukaan abbaa manaa eegu jira qe'ee. Har'a isii eega. Har'a isii eega riba tolfattee. Ulfii manaa isi. Girgiribsi guddoo safin barjaa firaasha irra gula godhoo itoo. Riba jannata kutte. Qe'ee quba qabdi waan qotu jira. Sanii fi naamusa akka eegduu fi firaasha guddaa kanarra rafinii jee. Waan kana rafuu waa sadii sitti biyyee. Waan kana rafuu waa sadii biyyee. Sadii. Yookiin jaheerra kun. Safuu keessa biyya waan kana. Yookiin si dhangalaatee bakka duraan rafturraa bakka abbaan manaa rafe rafte ijoollees ni qabdi. Waan biraallee ni dhufti. Bakka abbaa manaa sanitti fincaan ijoollee ganna qabee jahuun wayii tokko. Leenji akka waliin tumneef deemaa dhaggeeffadhu. Horii gadi leenji waliin tumu jira amma akka inni dirmate. Amma keessumaa jiru dhiiraaf leenji gisee fedhan deemaa jira yeroo. Heera afur qabdi yeroon qaba. Heera afur. Bitaan kara bitaa ijoollee itti aanuus haadha manaa mirgi abbaa manaa duubaan takeessummaa. Haadha manaa duubaan ammaas takeessummaa dhalaa. Haadha manaa fi abbaa manaa gidduu rafan hire. Rafan. Ijoolleen qofa. Amma namichi karaa isiin duraan ciiftetti as siqee ciise keessummaan kun bakka duwwaa san ciisu deemti. Hogguu gattee ije fincaan ijoollee lafafaaf goote. Ah, qaama kanaa jiidhaa jira. Aboo bula qabu tortore. Ah, aboo warra tokko. Alaa guddaa kabalatti qalii eega fincaan ijoollee keessa bu'u. Waan inni waan qabu qaama inni birraa bishaan naa qixaa jiru. Oon darbii bakka heerumtu dhabdee fi bakka irraa fuudhu dhabee bar naamusa sanii eeguudhaaf booroo san himee jira kun irra. Oromoon rakkanaa kana qabdi. Oromoo waa heera. Wallaahi Otoo waa heera heera bareedaa kana qabduuti namni lukkuu boorotti horsiisa. Nama tokko nama hedduu nama lama latte barana osoo yaanu lukkuuni girdirsi malee keessan dhaltu. Girdirsu halkan uffatan ta'a. Lukkittii gaduma deeti. Olma deeti. Mee akka dur gootan godhaa jennee ni beeku. Girdirsi kama dooqeessitee goda goota. Taarafteefi asumaan keessa lukkittii. Obbo xiqqoo dhaabbattee choo keessa dhaltee qut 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 jettee utaaltee baate. Jettee killee fuute. Lukkuun akka malee akka lukkuun akka bareeddu bartee jee. Ee bara akka qooqa bartee akkana malee dhaltu jee. Raali isii dhalaa akka qooqaa wanni kun. Akka qooqa bartee lukkittiin durii jee ni bara. Wallahi akka qooqa bartee bartee bi akkas malee hin dhaltu jee. Andiin akka qooqumnaa hin jeetu. Ati maal ati jechuuf jette. Amma mee warri naa hojii hawaa. Warri naa hojii hawaa girdirri uffata raajuu bara amma. Du'eetiin dabra malee girdirri uffata guyyaa san booda. Ay akkam. Lukkuun kaabdayyo keessa buufte. Wayita lukkuu taate Jibbee qa. jibbite Eeqa. gaafa lukkuun keessa dhalte. Hay akkasin lukkuu booroo dhachiisuu dhorkaadha yeroo Oromootti yakka olii tura kiyya diina jedhamu. Diinni sadii mana gara guyyee lukkuun diina. Bashoon diina. Isin makanallee diina jaalata. Isin makanaa diina jaalata. Ee ni jedhan dhugaa. Diina. Diina hamba jee malee diina isin hin jee. Hin jedhu. Warri magaalaa irraa beekan. Asii gad akka fedhan fedhanaa dhageeffatan fedhanaa. Magaalaan kaarramillee beekee kakaasoo bita gurguru. Kaan dhibbata guddinni. Akkasina warra akkasiisan kuni. Midhaan Nama Akkasitti Naaya. dhalaaleen diinaa hulaa teessan abbaa manaa isin cufadhaa bulchee jedhu. Haaya. Guyyaa kan baanteera jennaan bar guyyaa wal loltan faanaan baanaa ji. Haaya. Qoo isini qooysitee yoo ulaa dhiifte namicha guyyaa wal loltan faa ol seenee mogga isin kuta. Isin rafte. Isinillee dhangalaasanii raftanii ulaa danqarte jettanii irraanfattaniiti. Guyyaa isin wal loltan hulaa firraa laalaa. Haaya. Sana watu waamtu jee. Feetu aartee lafa dhoyteellee kutte gaanni tokko. Akkas. Ulaa danqaraa fi jabeessaa je. Haaya. Akka wanni takka isin raggee. Haaya. Booroo takka itti heera afan isaa eegaa hulaallee akkasii firraa eegaa je. Heerri Oromoo kun Eegaa. waa takka nan bifanne illaanu. Akkasitti nama galgala wannana dhamaayyuu fajaajaa jetteen kaa'ee. Haaya. Wannana jechuun waan akka burunqachaati. Ee. Waan akka raachaa fa'a. Waan tokkottu. Ee. Garaan dhukkubee woo dhukkubne namitti. Dhukkubee waa hafe. Kana duuba kan ulaa firraa cufu lagguu jedhe dantaatee ta'a. Nan taatee.